Gooftaan sinaa eebbisu. Akkam bultan? Nagaan isiniif haa ta'u. Haleluuyaa. Mee warri gooftaatti gammaddan. ክብር ለጌታ ይሁን። Sagaleen Waaqayyoon inni jedhu isa kanaadha. Gooftaatti gammadaan inni jedhu. በጌታ ደስ በላችሁ ሁልጊዜ yeroo hundumaa gooftaatti gammadaa. Yeroo kam? Yeroo hundumaa eenyutti gammadaa? Gooftaatti gammadaa. Ammas irra deebi'een isiniin jedhaa gooftaatti gammadaa jedhaan. Dhiphina Kiristoos yookaan immoo dhiphina Yesuus Kiristoos kan jedhu walii wajjin ilaalla. Dhiphina jechuun maal jechuu akka ta'e beenna nuyi. መከራ ማለት ምን ማለት እንደሆነ ሁላችን እናውቃለን። Dhiphina jechuun gidiraa, yaaddoo, gadadoo fi ari'atama of keessaa qaba. Dhiphinni dhala namaa irratti biyyi lafaa kun Waaqayyo biyya lafaa irratti gaafa nama uume nama nagaa, nama jireenya gaarii jiraatu, nama simboo qabeessaaf ulfina qabeessa uume Waaqayyo. Biyya lafaa irratti Waaqayyo jalqaba dhukkuba hin uumne, jalqaba Waaqayyo ari'atama hin uumne, jalqaba Waaqayyo gadadoo hin uumne, jalqaba Waaqayyo ari'atamaaf siqaay dhiphinaaf yaaddoo namni hundinuu akka itti jiraatuuf Waaqayyo jalqaba hin uumne. Dhiphinni biyya lafaa irratti kan inni uumame yoom isinitti fakkaata? Gaafa Addaamiif Hewaan gannata Eden keessatti kufanii yaadaaf akeeka Waaqayyoo irraa ba'anii karaa Waaqayyoo gadhiisanii adeemsaaf ilaalcha Waaqayyoo gadhiisanii gaafa isaan ba'an rakkinniif dhiphinni cubbuun lo'ee dhala namaa gidduu seene. Dhalli namaa jalqaba nama Waaqayyoon fakkaatu ture namni. Namni Waaqayyoon fakkaata yeroo jennu yeroo baay'ee dur beekumsi nuyi beeknu ilaalchi nuyi beeknu namni dur namni Waaqayyoon kan inni fakkaatu beekumsa, ogummaa, yaadaaf, dandeettiif waan tokko tokko inni godhuunii jennee dubbataa turre. Garuu kanarra kan darbe namni Waaqayyoon kan inni fakkaatu beekumsaaf ogummaa utuu hin taane aayidentitiidhaan Waaqayyoon fakkaata namni. Aayidentitii inni jedhamu yookaan immoo eenyummaa maaninnet inni jedhamu kun eenyummaa inni jedhamu kun Waaqayyo ergi nama uume, Waaqayyo erga nama uume uumama kana biyya lafaa kanarra jiru urjii seera uumamaa boqonnaa tokko yoo dubbistan akkas jedha. Waaqayyo jalqabatti Waaqaaf lafa kana uume jedhaan. እግዚአብሔር በመጀመሪያ ሰማይና ምድርን ፈጠረ ይላል። ምድርም ባዶ ነበረች ይላል። Laftis callaboo gadi fagoo turte jedhaan. Lafa kanarra yeroo sana kan jiru afura Waaqayyooti. Afurri Waaqayyoo bishaanirra hin socho'a. Lafa onaa kanarra hin socho'a ture. Hin socho'a ture. Erga urjii, ifa, galaana, wanneen galaana keessa jiraatan munyuuqaa lafarraa warra galaana keessa kan socho'an warra akka qurxummiif kan kana fakkaatan lafa kanarra kan socho'an bineensota garaa garaa biqiloota garaa garaa mukkeen garaa garaa erga uume Waaqayyo dhala namaaf kan barbaachisu dhala namaaf kan ta'u dhala namaaf kan malu nama hin barbaachisa kan jedhu lafa keessatti albuudaa, nadaajii, dhagaa gati jabeessa wanta isa barbaachisu hundumaa erga uume guyyaa ja'affaatti Waaqayyo dhala namaa kana uume. Dhala namaa jechuun anaaf isin Waaqayyo akkas jedhe kottaa akka bifa keenyaaf akka fakkeenya keenyaatti Waaqa nama maal goona hin uumnaa jedhaan. Namni maaliin Waaqayyoon fakkaata yoo jettan aayidentitiidha. Eenyummaadhaan Waaqayyoon fakkaata. Eenyummaan Waaqayyoon nama keessa jiru kun afura Waaqayyooti. Mee jedhaa mina duukaa ani jedhaa. Dubbadhana duukaa ani Waaqayyoo nan fakkaadha. Eenyuun fakkaattu? Ani jedha. Waaqayyoo nan fakkaadha. Eenyummaan Waaqayyoo jedhana duukaa eenyummaan Waaqayyoo ana keessa jira. Inni immoo hafuura Waaqayyooti. Ani karaa eenyummaa Waaqayyoo Waaqayyoo nan fakkaadha. Ani mucaa Waaqayyooti. Haleluuyaa. Namni gaafa sanaa ka'ee gaafa uumame kaasee Waaqayyoon fakkaata. Adeemsi isaa Waaqayyoon fakkaata. Deemsi isaa Waaqayyoon fakkaata. Ilaalchi isaa Waaqayyoon fakkaata. Dubbannaan isaa Waaqayyoon fakkaata. Akkaataan inni itti ba'ee galu Waaqayyoon fakkaata. Akkaataan inni itti dubbatu Waaqayyoon fakkaata. Haa ta'u malee biyya lafaa kanarratti yookaan immoo dachee kanarra faallaan Waaqayyoo jira ture. Faallaan Waaqayyoo kun eenyu yoo jettan Diiyaabiloosidha. Diiyaabiloos yeroo hundumaa seexanni faallaa Waaqayyooti. Waaqayyoon fayyisa yoo ta'e seexanni yeroo hundumaa hin ajjeesa. Waaqayyoon gargaara yoo ta'e seexanni yeroo hundumaa hin balleessa. Seexanni yeroo hundumaa dhala namaa irratti dhiibbaa gochuudha. Seexanni yeroo hundumaa dhala namaa irratti dhiibbaa inni godhu immoo dhiibbaa gara guddisuutti geessitu hin taane dhiibbaa balleessuuti. Dhiibbaa doomsuuti. Seexanni yeroo hundumaa dhiibbaa karaatti hambisuuti. Dhiibbaa balleessuuti. Kanaaf gooftaan Yesuus inni hattuun sun qaluudhaaf balleessuudhaaf hin dhufa. Ani garuu jireenya isinii kennuudhaaf nan dhufa. Hoolotaaf jireenya kennuudhaaf nan dhufa. Jireenya hoolotaaf jireenya kennuu duwwaa miti, jireenya irra hafa kennuudhaaf nan dhufa jedhaan. Yesuus guddaadha. Ameen. Jireenya maalii kennuuf hin dhufa? Jireenya irra hafaa kennuuf hin dhufa. Argitanii? Kana dura namni jireenya irra hafaa hin qabu jechuudha. Jireenya irra hafaa inni jedhu kun, jireenya inni jedhu kun inni jalqaba mataamti isaayyuu Kiristoosidha. Irra hafaa Kiristoosin erga fudhanne wanta hundumaa irra hafaa akka nuyi jiraannu nu hubachiisa sagaleen Waaqayyoo. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Kanaaf dhiphinni karaa Diiyaabiloos biyya lafaa irratti dhala namaa eenyummaan Waaqayyoo nama keessatti ajjeesee seexanni karaa dubbii isaa nama keessa kaa'e. Dheengaddatuun barsiisuun dubbachaa ture tajaajiltootatti. Seexanni yeroo hundumaa isatti sammuu kee keessatti yaadaa jirtu hin beeku. Isatti afaanin dubbattu beeka seexanni. Isatti afaanin dubbattu fuudhee hojiirra oolcha. Malee seexanni isa si keessa jiru hin beeku. Sababni isaa seexanni waan hundumaa beekuu hin danda'u. Seexanni waan hundumaa hin beeku. Seexanni al tokkotti iddoo hundumaatti hin argamu. Al tokkotti iddoo hundumaatti kan argamu Waaqayyo isa Waaqaaf lafa kana uume duwwaadha. Waaqayyo al tokkotti iddoo hundumaatti argama. Waaqayyo kaleenaaf ribuu adda baasee qoree beeka. Seexanni garuu kana hin beeku. Waaqayyo lafeen namaa, qaamni namaa, seeliin qaama namaa keessa jiru hammam akka ta'e lakkaa'ee beeka. Waaqayyo rifeensi mataa kee meeqa akka ta'e lakkaa'ee beeka. Seexanni eessa akka dhaqu iyyuu hin beeku. Argitaniittu yoo ta'e amma hafuurri hamaan yeroo nama keessaa iyyu eessan dhaqaa eessatti na ergitaa jedhaan. Eessa dhaqu eessatti na ergita. Kana jechuun seexanni hundumaa hin danda'u. Utuu iddoo dhaqu beeku nama hin gaafatu bahee deema. Seexanni iddoo dhaqu hin beeku. Warri akeekaaf yaada Waaqayyoo keessa jiran iddoo dhaqan beeku. Warri akeekaaf yaada Waaqayyoo keessa hin jirre eessa akka dhaqan hin beekani. Nuyi galma keenya beekna. Ameen jettuu isin? Mee an galma koo beeka jedhaa? Jedhame an galma koo beeka jedhaane. Haleluuyaa. Nuyi galma keenya beekna. Eenyu nu fuudhee akka ka'e beekna. Kanaaf seexanni hin beeku, jireenya namaa hin beeku, sochii miilla kee hin beeku, adeemsa ndaa'u asii yeroo kaatu gara kam akka tirattu hin beeku seexanni. Waaqayyo garuu galgala yeroo tiraftu borkaatee eessa akkati deemtu beeka. Seexanni hin beeku. Utuu beekee immoo karaarra riphee taa'ee si eeggata. Hin beeku eessa akka tirattu seexanni. Iyyasuus guddaadha. Kanaaf dhiphinni gaafa sanaa kaasee biyya lafaa irratti dhufe. Dhiphinni gaafa sanaa kaasee biyya lafaa irratti dhufe. Addaamiin akkas jedhe erga warra hundumaatti waamee murtoo kennee booddee Addaamiin sababa keetiif biyyi lafaa kun qoraattiidhaaf baala waraantee hin biqilchaa jedheen. Qoraattii baala waraanteen sababii dhiphinaati. Bu'aa dhiphinaati. Bu'aa abaarsaati. Bu'aa cubbuuti. Kana jechuun biyya lafaa kana irratti makaraa lola jiru kan agarsiisudha. Kana duwwaa miti. Firoomiif walitti dhufeenyiif nama Waaqayyoof nama gidduu jiru addaan citee ture. Yesuus Kiristoos dhiphina namni irra jiru kana, gadadoo namarra jiru kana hundumaa fuudhuudhaaf ispeeshaalii daandii gara jireenyaatti geessu isa cufamee ture. Namniif Waaqayyo gargar ba'anii alagaa waliif ta'anii isa turan sana. Jireenya namaaf jireenya Waaqayyo isa addaan ba'ee ture sana walitti deebisuudhaaf daandii yookaan immoo riqicha addaan cabee ture Yesuus Kiristoos lafee isaatiin dhufee ijaare. Ameen jettanii isin. Fannoo irratti ol ba'ee akkas jedha. Sagalee Waaqayyoo akkas jedha laa. Qorontos isa lammaffaa 1:5 irraa dhiphina Kiristoos keessaa hammana kan hin jedhamne akkuma hirmaatne akkasuma karaa Kiristoos jajjabina isaa keessaa hammana kan hin jedhamne hin hirmaatna. Argitanii? Dhiphina Kiristoos keessaa hammana kan hin jedhamne erga hirmaanne jajjabina isaa keessaas hammana kan hin jedhamne hin hirmaanna. Dhageessanii? Dhiphina isaa keessaa hammana kan hin jedhamne erga hirmaanne. Kana jechuun dhiphinni Kiristoos baay'ee guddaadhaaf jabaa akka inni ta'e argisiisa. Kiristoosin warri fannisan maqaadhaaf warra lammii isaa warra isatti aanan isaaniif jedhee kan inni dhufe warra Yihuudootaatiif dhufe isaan garuu hin fudhanne. Yoo barbaadan hattuudha jedhu, yoo barbaadan seera cabse jedhu, kan isaan ittiin himatan inni guddaan immoo seera cabsuudha. Seerri kun immoo mataan isaa dhiphina. Seera cabsuudhaan himatan. Fakkeenyaaf seera kan jedhamu seerri waaqeffannaa jira. Seerri waaqeffannaa kun akka warra Yihuudootaatti guyyaa Sanbataatti horiin nama tokko iyyuu yoo inni boolla keessa bu'e namni qabee lafaan kaasu dhiisee darba. Namni horii isaan bobbaafatu. Yesuus Kiristoos isa isaan godhan kana, isa seerri jedhu kana maal godhe? Irra darbee namoota fayyise. Guyyaa Sanbataatti dhukkubsataa fayyisuun hin danda'amu. Guyyaa Sanbataatti dhukkubsataa fayyisuun hin danda'amu. Nama tokkoon immoo cubbuun keessii dhiifameera jedhamuun hin danda'amu akka seeraatti. Nama tokkoon namni tokko afaanii baasee cubbuun keessii dhiifameera jechuun hin danda'u. ሕግ ነው፣ አይቻልም። ይቅርታ የሚባል በሕግ ውስጥ የለም። ኃጢአት ይሸፈናል። Cubbuun hin haguugama malee hin kaafamu. Cancel hin ta'u bara kakuu moofaatti. Dhiifamni hin jiru kakuu moofaa keessa. Cubbuun kee hin haguugama, hin golgama. Erga golgame yeroo muraasa booddee dhagna godhatarraa kanaaf siif dhiifameera kan jedhu hin jiru. Yesuus Kiristoos garuu siif dhiifameera jedha yeroo hundumaa. Isiniif dhiifameera. Mee jedha naaf dhiifameera jedhaa. Jedhame naaf dhiifameera jedhaa. Hin beektan isin saba Waaqayyo wanta isiniif hojjetamee dhume keessa jiraachaa jirtu. Eeyyaa ameen jedhaa. Jedhame na duukaa wanta jedhaa hojjetamee dhume keessan jiraachaan jira. Wanta hojjetamee dhume keessan deddeebi'aa jira. Ani jedhaa gatiin narra hin jiru. Naaf kaffalameera. Dhiphina Kiristoos hirmaachuu kootiin jedhaa. Jabina isaas hirmaadheera. Haleluuyaa. Iyyaa buqqisaa ameen jedhaa kaa. Dhiphina Kiristoos hirmaachuudhaan rakkina dhiphina Kiristoos hirmaachuudhaan jabina isaa hirmaanneerra. Tu jabina isaa hin hirmaanne addanan ta'e. Rakkina Kiristoos hirmaachuudhaan ulfina Kiristoos hirmaanneerra. Gadi bu'uu Yesuus hirmaachuudhaan ol ka'uu Yesuus hirmaanneerra. Dadhabuu Yesuus hirmaachuudhaan jabina Yesuus hirmaanneerra. Salphachuu Yesuus hirmaachuudhaan ulfina Yesuus hirmaanneerra. Iyyaa buqqisaa ameen jedhaa kaa. Isinii galaa jira? Isinii dhiifameera? Haleluuyaa. Mee namni isinii dhiifame? Isinii dhiifame? Itti amantu? Fayyitaniittu? Mee namni naa dhiifameera jettan? Harka keessan walitti buusaa eebbisaa gooftaa kana. Praise God. Haleluuyaa. Rakkina keenya yoo ta'e jajjabina keessanii fi keessaniif oolfamuu keessaniif ta'a. Jajjabina keenyas yoo ta'e isiniifis immoo jajjabina. Jajjabina kanaan sanyii dhiphina isa nuyi baatnu obsaanis akka baattaniif isin hin dandeessisa jedhaan. Obsaan akka isin baattan isin dandeessisa. Maal akka taataniif? Obsaan akka isin baattaniif isin dandeessisa. Rakkina kana akka isin baattan, rakkina kana akka isin baattan obsa isiniif kenna. Obsi kun immoo maal ta'a? Kiristoos isin keessa waan jiruuf, Kiristoos immoo hangafa obsaa waan ta'eef, obsi keessan isarratti waan dhufeef, waan dhumeef isin warra obsan taataniitu. La isinittan hima. Biyya lafaa kana keessa jirra nuyi. Biyya lafaa keessa waan jirruuf rakkinni hin jirruu miti. Rakkina kana garuu ijaan hin arginu. Obsatu nu golgee jira. Golgamnee jirra. Hin argamnu nuun. Rakkinni jira. Eeyyee jira. Ari'atamni jira. Eeyyee jira. Biyya lafaarraa adda kan nu godhu waan hundumaa danda'uu keenya. Biyya lafaarraa adda kan nu godhu waan hundumaa danda'uu keenya. Waan hundumaa kana immoo dandeettii keenyaa waan hundumaa dandeenya miti. Isa waan hundumaa danda'utu nu keessa jira. Inni taa'ee maal ta'a? Golgaa keenya, protectorii keenya ta'a. Nuuf golga, nurraa qolata. Akka nuyi baannu nu taasisa. Ba'aa ba'aa kana akka nuyi ofirraa qolannu nu keessa jira waan ta'eef jechuudha. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Nama tokkoof ganama kana bariin ulfina haaraan hin bari'aafu. Ameen jettuutin. Kanaaf nuyi cubbuu keenya hundumaarraa fannifamuu Kiristoos Iyyasuusiin bilisa baaneerra. Eenyuun? Fannifamuu eenyuun? Isinittan hima. Biyya lafaa kana irratti namni fannifame nama hedduu ta'uu mala. Namni hedduun fannifameera. Namni hedduun fannifameera. Namni hedduun dhiphateera. Maqaa nama tokko iyyuu hin dha'u kitaabni qulqulluun. Yesuus Kiristoosii wajjinis kan fannifaman nama lama. Maqaa isaanis hin dha'u. Bara mootummaa Roomaa keessa nama hedduutu fannifama. Maqaan nama tokko caqafamu asirratti. Maqaan fannoo fannoon dhahame amma irraatti fannoo Yesuus Kiristoosiiti. Ameen jettuusin. Gosti fannoo gosa sadiitu jira. Gosti fannoo tokko harka keettiin kan fannifamu, diriirsanii kan fannisan, funyoo mormatti kaa'anii kan fannisanidha. Inni harka diriirsanii fannisan kun fannoo baay'ee dhiphisaa, siqaay, የሚያሰቃይ baay'ee kan nama dhiphisu, baay'ee kan nama gad dafanii du'an, dafanii lubbuun nama keessaan ba'u, nama badii guddaa balleessetu fannifama. Yesuus badii balleesseera. Maaliif fannifame? Anaaf siin bakka bu'eeti. Mee anaan bakka bu'eeti jedhaa. Jedhaa mee anaan bakka bu'eeti jedhaa. Siin bakka bu'eeti. Siin bakka bu'ee waan fannifameef. Silaa anaaf si fannifamaa bar. Jaalala. የክርስቶስ ፍቅር jaalala jechuun afaan miti. ፍቅር ማለት በአፍ ብቻ የሚወራ ነገር አይደለም። በተግባር የሚገለጥ hojiidhaan kan mul'atudha. Jaalalli jaalalli Yesuus anaaf siif qabu hojiidhaan mul'ise. Utuu anaaf ati deemaa jirruu gara du'aatti, mucaa koon duutu anatu qooda kee dhaqee du'a. Kottu anaaf ati fiigaa jirraa bar gara si'oolitti. የሁላችሁ ሲኦል jechuun koronaa vaayirasii irra caala. Sidii galee si'ool jechuun beelaaf rakkina har'aa irra caala. Si'ool jechuun gadadoo irra caala. Hundumti keenya wal duukaa didichaa jirra. Sidii galee wal duukaa fiigaa jirra gara si'oolitti. Yesuus Kiristoos namni hundinuu gara si'oolitti utuu inni fiigaa jiru hin beekan isaan Yesuus akka dhufaa jiru. Yesuus akka dhufaa jiru hin beekan. Yesuus Kiristoos isaanuma afaan si'ool irra ga'u fiigee dhufee dura goree dhaabbate. Hin naxxan jedhe. Anatu qooda keessan lixaa jedhe. የሁላችሁ አንድ ነገር እነግራችኋለሁ። Waa tokkoon isinitti himaan. የሁላችሁ irra dhaabbatee inni himne Yesuus irra dhaabbate የግድ ሲኦልን cabsuudhaaf ሲኦልን keessa lixuun dirqama ta'a. Yesuus Kiristoos jara kana harka bal'isee inni himne si'ooliif mootummaa isaa aangoo isaa cabsuudhaan maal gochuutu irra jiraata? Si'ool keessa lixuun dirqama ta'a. Jaraan hin lixinaa anatu ofii kootii lixee qulfii achi keessa jiru fidee isinii kenna waan ta'eef dhaabadhaan eegaa jedheetu ofii gara si'oolitti gadi bu'e. Maqaa Yesuusiin gatiin sirra jiru fuudhameera. Argitanii? Ofii kootiin lixa. Jarri kun gara si'oolitti fiigaa ture. Anaaf ati gara si'oolitti hundumti keenya wal caccabsaa jirra gara si'oolitti fiigaa jirra. Gara si'ool xinnaanis gara si'ool guddaanis gara si'ool. Because namni jaallatu hin turre. Jaalalli namaaf Waaqayyo gidduu jiru addaan citee ture. በሰውና በእግዚአብሔር መካከል የነበረው ፍቅር ተቋርጦ ነበረ። ለዚህ ነው ክርስቶስ ፍቅር ነው kan nuyi jennu Waaqayyo jaalala kan nuyi jennu amma nuun afaaniin Waaqayyo jaalala jennee mana keenya irratti barreeffanna mini. ፍቅር ማለት ምን ማለት ነው? Waaqayyo maalidha jenne? Jaalala. Mee jedhaa mana duukaa Waaqayyo jaalala jedhaa. Mee jedhaa mee? Mee jedhaa. Waaqayyo jaalala. Isinittan hima har'a waa tokkoon isinitti hima. Yesuus Kiristoos yeroon gara fannootti adeemaa jiru kana dura dubbadheera. Yesuus Kiristoos አንድ ቀን biyya lafaarra yeroo deemaa ture yeroo barsiisaa ture Yesuus Kiristoos biyya lafaarratti yeroo barsiisaa ture አንድ ቀን አባቱን አምላኬ ብሎ አያውቅም። Guyyaa tokko Waaqa koo jedhee hin beeku. Gaafa fannoo irra dhaqu Yesuus Kiristoos fannoo irra taa'ee Waaqayyoo koo jedhe. Utuu gara fannoo hin dhaqin fuula dura abbaa koo jedhee waammataa ture. Abbaa jedhee waammata. Kana jechuun walitti dhufeenya abbaaf ilmummaa gidduu jiru agarsiisuudhaaf ture. Gaafa fannoo irra ga'u Waaqayyoo koo maana dhiiftaa jedhe. Kana jechuun abbaan achi galagale irra. Abbaan achirraa galagale. Argitanii? Kana maal argisiisa? Waaqayyo yeroo Yesuus fannoo irra jiru. Yeroo Yesuus fannoo irra jiru. Maaliif achirraa galagale beektu? Beektu? Maaliif achirraa galagale? Kana dur bara kakuu moofaa yookaan immoo hamma Kiristoos fannoo irratti fannifamee jalqabe በብሉይ ኪዳን ዘመን bara kakuu moofaatti Waaqayyo dhala namaatti galagalee hin turre duddatti kennee ture dhala namaatti. Dhala namaatti dugda kennee ture. Andi kan guyyaa tokko nama tokko iyyuu ilaalee hin beeku Yesuus. Ilmi isaa kun fannoo irratti waan fannifameef yagiddi isa achirraa galagale kan ilma isaarra kaa'uun dirqama ta'e. Gadadoo namootaa, dhiphina namootaa, namoonni isa si'oolirra deeman yaaddoo dukkana abaarsa sana hundumaa ilmarra kaa'uun dirqama ta'e. Ilmarra kaa'uun dirqama ta'e. Ilmarra fuudhee maal godhe? Irra tuule. Waan isin dhibu cubbuunis qaama Kiristoositti galee yeroo inni fannifame. Rakkinnis qaama Kiristoositti galee yeroo inni fannifame. Abaarsis qaama Kiristoositti galee yeroo inni fannifame sana. Achi galagale baachuu dadhabee bara. Amlaakee Waaqayyoo koo maaf na dhiista inni jedhe sun. Lubbuu isaa kenne isa jalqabaa. Lubbuu isaa gaafa kenne. Waa tokkoon isinitti hima. Jaalalli Waaqayyoo isinii galuutu isinirra jiraata. Jaalalli Kiristoos isin amma faarfannaa yeroo faarfannu jaalalli Kiristoos isa jedhan beektu keessaa koo gubeetu. Maal namoonni inni kaan hin beeku ofumaa hin ta'a malee. Gubeetu na waada. Maaltu si waade? Maaltu si waade mee? Maaltu si waade? Jaalala Kiristoos kam? የትኛው ፍቅር? የትኛው ፍቅር? የማን ፍቅር? Akkamittiin siif gale jaalalli Kiristoos? እንዴት ነው? Akkamittiin hubatte jaalala Kiristoosati? Akkamittiin hubattan? Amma deeply akka laphee keessan hin cabsine beekan jaalalli kun. የክርስቶስ ፍቅር jaalalli Kiristoos jaalalli Yesuus anaafatti gara du'aatti fiigaa jira dhufee harkoo nattu mucaa koo anatu qooda kee dhaqa dhaabadhu dhaqeen qulfii fidee dhufaa jedhee gadi bu'e. Dhaabadhu ati asimiti gara sool kan utuu dhanna ta'e achi keessaan baanu anatu qoy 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 dhufeen sii kennaa jedha akka jedhamini daandiin gara jireenyaatti geessu ana. Ana malee eenyuyyuu gara abbaan naqu. በሀብታችሁም አይቻልም፣ በእውቀታችሁም አይቻልም፣ በማንነታችሁም አይቻልም፣ በትምህርታችሁም በሕጋችሁም አይቻልም። በእኔ ፍቅርና ፍቅር ብቻ jaalala koof jaalala koo duwwaa gara abbaa dhaquu dandeessu. Anaan yoo ta'e malee eenyuyyuu gara abbaa dhaquu hin danda'u. Eenyu yoo ta'e malee Kiristoosiin yoo ta'e malee Kiristoosiin hin ta'u yoo ta'e eenyu gara abbaa dhaquu hin danda'u. አይቻልም። በፍጹም አይቻልም። በፍጹም አይቻልም። ክርስቶስን እንተው yoo ta'e gara abbaa dhaquun hin danda'amu. በዝናም አይቻልም። እነ utuu ዝናadhaan dhaqu ta'e እነ Maayikil Jaaksin fa'aa dhaqa kaa. Yeroo isaan al tokkitti biyya Ameerikaa keessa yeroo isaan socho'an zinnaa isaaniitiin xinnaaf guddaatu urgufamaa bara. Xinnaaf guddaan iyyuudhaaf fooricoodhaan urgufama ture. Zinnaadhaan hin naqamu. Anaaf si baraka silaa utuu zinnaan naqama ta'e. Hin danda'amu. በዝና አይቻልም። በሀብት አይቻልም። በክርስቶስ እስቲ mee Kiristoosiin jedhaa kaa. Maqaan kun ikkoo maqaa cimaadha. Mee maqaa Yesuusiin jedhaa. Isinii galee? Isinii galee? Silaasitu si ol dhaqa. Yesuus garuu anatu dhaqa qooda kee jedhe. Ameen jettu? Anatu qooda kee dhaqa. Sin jaalladhaa jedhee. Si jaallata. By the way, ati fuula Waaqayyootti gatiin bitamteetta. By the way, hin beektan isin. Isin garuu nama salphaa miti bar. አንተ ቀላል ሰው አይደለም። Ati nama salphaa miti. በውድ ዋጋ የተገዛክ ሰው ነህ። Gatii guddaadhaan gatii guddaa gatii dhiigaan nama bitamte. Ndaw gatii ati ittiin bitamte diamond gumaan maqaan isaa meerkurii irra caala. Gatichi gatii salphaa miti bar. Gatii salphaa miti lubbuu. Wa'ee keetiif lubbuutu kaffalame. Birriin hin dadhabe na dhaggeeffadhu. Birriin dadhabe siinsi deebisuuf jedhame. Qalma hoolaatu dadhabe siinsi deebisuuf jedhame. Jaalala kee mul'isuuf jedhani qalma re'ee dadhabe. Qalma sangootaa dadhabe. Hin danda'amne. Jaarsummaan meeqa yoo taa'ame hin danda'amne. Yesuus anatu dhaqa. Anatu dhaqa. Saba kana jedhe anatu dhaqaa anatu danda'a jedhe. Anatu deebisa jedhe. Anatu deebisa. Anatu deebisa. Anatu qooda isaanii lixa jedhe. Qooda kee Yesuus du'eera. Isinittan hima. Kan isin ilaaltanii deemuun isinirra jiraatu eenyuun miti. Dhukkuba si keessa jira. Dhukkuba keen ilaalin, Yesuusin ilaali. Fannoo Yesuus ilaali. Madaa Kiristoos ilaali. Rakkina qabda. Yesuus Kiristoosin ilaali fuula kee duratti. Fannifamuu isaa ilaali. Isanni siif jedhee Waaqaaf lafa gidduutti rarraafame. Dhageessanii? Siif jedheetii bar. Siif jedhee Waaqaaf lafa kana gidduutti rarraafame. Siif jedhee sa'aatii 6 guutuu harka bal'ise. Yaadame mee, yaadame, namni sa'aatii 6 guutuu akkamittiin namni akkeettiin harka bal'isee? Mismaarri miillatti jira, harki kun harkatti jira. Isa iyyuu waraanu hin dha'u. Achirratti bar siif jedheeti humna ittiin danda'u tokko qaba ture Yesuus. Hin fan hin du'e. Yaad akkati yaadduun barbaada, akkati yaadduun barbaada. Isa gaafa sana siif jedhee akkas ta'e sana. Isa gaafa sana siif jedhee Waaqaaf lafa kana gidduutti rarraafame akkati yaadduun barbaada. Waan biraa akkati yaadduun barbaadu. ሌላ ነገር እንደ waan tokko akkati yaaddu, akkati ilaaltu hin barbaadu. Waan biraa akkati yaaddu hin barbaadu. Isa keessa waan hundumaatu jira. Yaadaa jirtu? Isa siif jedhee, oo Waaqayyoo koo, maana dhiifta? Erga jedhee booddee, abbaa koo, dhiisiif, hin beekanii. Fannoo irra taa'eetii bar. Haadhi isaa immoo yeroo isheen bira dhaabbattee Maariyaam boosu, ilaa ilma kee. Nan dheebodhe. Sidii galee. Har'a anaa wajjiniin gannata galta. Fannoo irra taa'eetii bar. Erga akkas jedhee booddee, nan dheebodheem jedhee bar. Wanta hundinuu, wanta addunyaarra jiru kan isaatii bar. Warqeen kan isaa, diamondiin kan isaa, dhugaatiin addunyaarra jiru hundinuu kan isaa. Nan dheebodhe. Fannoo irra taa'eetii bar. Fiction miti, asoosama miti bar. እውነተኛ seenaa dhugaadha kun bar. Fiction miti, asoosama miti bar. Nan dheebodhe. Abbaa, maana dhiifta? Jechuunsa ani mucaan kee dadhabeera. Ani ilmi kee dadhabeera. Ani kaleessa si wajjinan waaqarra ture. Maaf na dhiista? Maaliif na dhiista? Dadhabee bar. እባክህ አትተወኝ። እባክህ Father, abbaa, maana dhiifta? Yesuus takka jedheem siif jedheetii bar. Maaliif na dhiifta? Utuma keedhaa jiru immoo saba addunyaarra jiru kana ilaala. Abbaa, dhiisiif. Inni isaan warra waraanan duwwaa miti bar. Kan waraane jara sana duwwaa miti, addunyaan Yesuusii waraanaa turteetti bar. Abbaa, dhiisiif, hin beekani. Utuu beekanii jalqabuma iyyuu hin kufani. Utuu beekanii anaan hin fannisan Waaqayyoo isaanii. Dhiisiif, hin beekani. Dhiisiif, raawwatanii hin beekani. Nan dheebodhe. Haadhi isaa immoo bukkee dhaabattee boos, ilaa ilma kee fannoo irra jira. Ilaa ilma kee በስቃይ በመከራ እየተሰቃየ ነው። እነሆ ልጅሽ፣ ilaa ilma kee. Warra bukkee dhaabbatani, ana isa sin kaleessa wajjin deemaa turtan. Yeroo utuu gara fannoon deemin wayii dhiphina isaa tokko agarsiisee ture. Buddeen fuudhee cabsee, na dhaggeeffadhaa, buddeen fuudhee cabsee, ho'aa buddeen kana waliif kennaa. Kun sababii keessaniif foon koo isa isiniif waraanamuudha. Sababii eenyuuf? Sababii dhukkuba keessaniif isa waraanamuudha. Sababii rakkina keessaniif isa waraanamuudha. Ho'aa waliif kennaa. Guyyaa tokko hin jenne, ji'atti hin jenne, guyyaa guyyaatti hin jenne, waliif kennaa. Waliif kennaa. Hamma gaafan dhufuutti ittiin na yaadadhaa. Yeroo hundumaa yaadannoo kootiif taasisaa. Isan gaafa fannoo irra oolu Isa gaafa sababa keessaniif jedhu alangaa mataa sagarii dhagna koo kukkutuu sana. Baay'isoo lallabi keenya Kiristoosiif Kiristoos duwwaan. Iyyaa ameen jedhaa kaa. Kiristoos isiniif gallaan waan hundinuu isin keessa jira. Kiristoos isiniif gallaan wanti hundinuu Kiristoos keessa jira. Mee Kiristoos naaf du'eera jedhaa. Anaaf ka'eera jedhaanii. በጣም የሚገርማችሁ utuun asii lallabaa jiru madaan Kiristoos fayyinni Kiristoos nama hundumaarraa waa xaragaa jira. Ilaa yaadnat wayim marakkin ilaa laa ilaa dhiphina Kiristoos yaaduu jechuun kan ofii yaaduu miti. Kan kee Yesuus irra kaa'e irraanfadhu kan kee isa kan kee Yesuus si keessaa fuudhee gateera. Mee narraa xaragameera jedhaa. Jedhame narraa xaragameera jedhaa ka. Cinaacha isaa kana yeroo waraananii cinaacha isaa kana keessa wattaaddarri cimaa irree cimaa tokko hiixatee cinaacha isaa kana keessa haa godhee gaafa nu waraanu dhiigaaf bishaan keessaa dhangala'e cinaacha isaa keessaa jedha. Qaama namaa keessaa dhiigni dhangala'u bishaan dhangala'u dhiiga dhangala'e kan Kiristoos. Waan isinitti hima qaama Kiristoos keessaa waan ba'e. Gaafa inni kadhatu dhiigaa wajjin dafqee jedhaan dhalli namaa dhiigan dafqu bishaan dafqa. Kiristoos garuu dhiiga dafqe. Gaafa kadhachaa jiru. Isa lammaffaa gaafa waraanamu namni dhiigi keessaa dhiiga duwwaa dhangala'e malee bishaan hin dhangala'u. Kan Kiristoos garuu bishaantu dhangala'e dhiigatti dabalee. Sinii galee dhiigaaf bishaantu dhangala'e. Dhiigni cubbuu keenya bara baraan isa nurra jiru guutummaan guutuutti miicee balleessa. Bara baraan. Bara hamma baraatti dhiigni Yesuus fakkeenyaaf namni tokko Yesuus Kiristoositti gaafa dhufe amanatu dhiigi Yesuus guutummaan guutuutti cubbuu isaa irra jiru hundumaa dhiqee balleessa. Inni kun milikkita yookaan immoo fakkeenya cubbuu keenya nurraa dhiqee balleessu isaati. Bishaanni maaliif qaama Kiristoos keessaa dhangala'e yoo jettan bishaanni sagalee Waaqayyoo bakka bu'a. Yeroo hundumaa sagalee Waaqayyootiin miiccannee qullaa'utu nurra jiraata. Miiccannee of qulleessuutu nurra jiraata. Yeroo hundumaa sagalee Waaqayyootiin barachaa sagalee yeroo hundumaan dubbadha sagalee Waaqayyoo al tokko dubbifamee dhiifamu kan al tokko dubbifamee dhiifamu fiikshiniidha. Asoosama seenaadha. Seenaa namaati. Kun seenaa namaa miti. Raasu Kiristoos ነው። የእግዚአብሔር ቃል ማለት ራሱ እግዚአብሔር ነው። የእግዚአብሔር ቃል ማለት ራሱ ክርስቶስ ነው። የእግዚአብሔር ቃል ያድናል። የእግዚአብሔር ቃል ነፃ ያወጣል። በእግዚአብሔር ቃል ያመነ ሰው ነፃ ይወጣል። ተመልሶ ወደ ኃጢአት አይወድቅም። ሁልጊዜ yeroo hundumaa sagalee Waaqayyoon nyaannee of haaressinee miiccannee sagalee Waaqayyootti guddachuutu nurra jiraata. Harka kee ol qabi. Nan ajaja maqaama Yesuus Kiristoosiin wa'een sagalee Waaqayyoo keessa kee galee hamma si miicuu haa jalqabu hin jedheen. Iyyaa ameen jedhaa. Yoos yeroo hundumaa sagalee Waaqayyoo kana akkati nyaattu, akkati barattu, sagalee Waaqayyoo kana akkati gara isaatti fiiddu yeroo hundumaa galgalas ganamas sagalee Waaqayyoo. Yeroo hundumaa gara fannoo Yesuus. Kanaaf isa dhumaa maal jedhe isinitti Yesuus Kiristoos bartoota isaa yeroo walitti qabe ho'aa nyaadhaa ittiin jedhe. Isa lammaffaa kun dhiiga kooti. Ho'aa xoofoo kana keessaa sooradhaa. Dhugaa kun dhiiga kooti. Sababii cubbuu keessaniif kan isiniif dhangala'u. Ameen. Sababii maal keessaniif? Cubbuu keessaniif kan isiniif dhangala'u. Sababii maal keessanii? Cubbuu keessanii isiniif dhangala'u. Kanaaf Yesuus Kiristoos biyya lafaa kanarra yeroo deddeebi'ee barsiisaa ture nama kamiin dhukkuba isaarraa fayyisee hin dhiisu. Cubbuun kee siif dhiifameera. Jedha malee dhaqi fayyiteetta jedhee hin dhiisu. Intala koo fayyiteetta. Cubbuun kee sii dhiifameera. Lammatatti hin deebi'in. Yesuus takkeedha. Dhiisi intala koo cubbuun kee siif dhiifameera. Namicha sanas dhaqi fayyiteetta siree kee fudhadhu cubbuun kee siif dhiifameera. Fayyisee hin dhiisne Yesuus cubbuun kee siif dhiifameera. ባይዘዌ ትልቅ እድል ነው እኮ carraan akkasii biyya lafaa kanarra ይኸውላችሁ cubbuu jechuun እኮ ከካንሰር ከኮሮና Koronaa wajjin kaanserii wajjin walitti hin dhufu bar cubbuun. Sababii cubbuutiif qorichi amma irraatti argame hin jiru. Dhiiga Yesuus. Mee harka keessan ol kaasaa dhiiga Yesuus jedhaa. Jedhame madaa'uu Yesuus jedhaa kaa. Akkasii bar dhiiga Yesuus. Haleluuyaa. Namni amma irraatti ogeessonni amma irraatti yaalii qoricha cubbuu hojjetan hin jiran. Isinitti himu cubbuun har'a ergii dhufee waggaa kumaatama meeqatti lakkaa'ameera. Cubbuun erga addunyaa seenee. Haga irraatti saayintistoonni yaalii kittibaatii qoricha cubbuu kan yaalan hin jiru. Hin argamne. Kan kaanserii yaalameera, kan koronaa yaalamaa jira, kan HIV yaalameera, kan idimee kan dheeressu. Qorichi cubbuudhaaf idimee dheeressu hin jiru. Yesuus Kiristoos siif dhiifameera. Dhaqi fayyiteetta. Dhukkuba cubbuu keerraa fayyiteetta. Haleluuyaa. Maqaa Yesuusiin fayyinni isiniif ta'eera. Iyyaa fayyinni naaf ta'eera jedha. Ani bilisa ba'eera jedhaa kaa. Mee warri isinii gale gatiin isin irra hin jiru gatiin isin irra baafameera ati bilisa. Jedhame ani bilisa jedhaa. Jedhame bilis bilis ammas akkasiin sodaachaa bakka dhiphina jedha sodaa jedha akkasiin taatanii gadi baatan hin barbaadu ani. Akkasiin sodaattan diinni dhala namaa inni guddaan sodaadha. የሰው ልጅ ጠላት ትልቁ የሰው ልጅ ጠላት ፍርሃት ነው። ከፍርሃት sodaa kana jalaa akkas hin baatan hin barbaada. Sodaa jalaa baatee akkati baatu hin barbaada. Sammuu kee kana woos gootee akkati baatu hin barbaada. Yesuus Kiristoositti enjoy gootee gammaddee akkati baatu hin barbaada har'a. Maqaama Yesuusiin hafuurri gammachuu si keessatti lafaa dha'u. Namoonni baay'een gaddaa dhufan amma gammachuu guddaa fudhatanii deemu. Namoonni baay'een bu'aa dhufan amma gammachuu guddaa fudhatanii bahu hin jedhani. Iyyaa naaf ta'eera jedhaa kaa. Ani gammachuu guddaa fudhadheera jedhaa kaa. Maqaama Yesuus Kiristoosiin amma ganama kana gammachuun sii ta'eera. Gammachuun kun birrii waan qabaatteef mini, fira gaarii waan qabaatteef mini, du'ee du'aa ka'uu Yesuusitti waan amante duwwaadhaaf. Kun waan biraa miti cubbuun kee waan sii dhiifameef, waan biraa miti Yesuusitti waan guddatteef, waan biraa miti dhiphina Kiristoos waan hirmaatteef, waan biraa miti jabina Kiristoos keessaas waan hirmaatteef. Gammachuu guddaan sii ta'eera.